Ziree walaloo kiyyaas kuush. Affeeramtanii kan dhuftan marti keessummaa tajaajiltoonni uummata aangoonni mootummaa hojjettoonni miidiyaa sagalee namoomaa manguddoo fi hawwan hundi jamaa xiqqaa fi guddaan gurraachaa fi diimaa baga nuu dhuftan homaa galatooma hedduun isin jaaladha ta'e ilma namaa jeen isin dungodha naaf goonaan ayyama yoon dogongoris garuu naa godhaa dhiifama yoon dogongoris garuu naa godhaa dhiifama. Jirtu isinis saba sablammoonni Itoophiyaa qeerroo fi qarreen baandisni biyya ejjettoo fi alaabaa akkaan sadiyyaa Affaariif Somaalee hawwitoota nagayaa Qimaantee Agaa'oo fi Kaambaataa Geediyoon soortee ayyaa Kunaamaa fi Koonsoo Ka'afettis iyyaa barbaannee wal baafna jiraannu sallayyaa waamicha tokkummaatiin godaannisni nu fayya qabsoo cimtuu ammaa harkanne guyyaa tokkummaa keenyaan biyyaaf taana waardiyaa kuushtoon keenyaa hundaafuu faaya ashamaan isiniin jaa yaa ilmaan ayyaa ashamaan isiniin jaa yaa ilmaan ayyaa seenaan kuush dheertuu himamteen dhumtu baay'een horteesii kan Afrikaa guutuu qaramni kuush kan biyyayyuu mul'atu hunda himuuf yeroo naaf hin ayyamtu mata mataan tuqaa akka namaaf galtu yoo waa dagaddees isin haqattu guutu yoo waa dagaddees isin haqattu guutu kuush abbaan gurraachaa kunnoo ilma haami saba Itoophiyaa kan ga'u 80 hortee isaa ta'uu namuun qabmamii gabrummaan facaanis akka urjiisamii seenaan hin dagattu arras ni dubbatti hojiin naaf dhisan siidaa sammuutii hojiin naaf dhisan siidaa sammuutii kuushan gafaa madda qoromaatii lafa isaanii maa lafa biyyattii sabasni qabanii latin sayiddaati xaambaaroo fi saa'oo gidoollee fi daamaati burjii fi kunaamaa beejaa fi gaafaati geehoodii fi seemeen sooddoo fi bararti kana malees hedduudha seenaan ni dubbatti fakkeenyaaf hin fudhadhe kuush Itoophiyaati fakkeenyaaf hin fudhadhe kuush Itoophiyaati addunyaarra hedduudha hiddi kuushoota baraangoo qaban gulantaa uummata giddugalli isaanii gaafa tirnaaphaata hindiin jalqabii eeshiyaa fi Awuroopaanota gumaacha isaaniitu bakka iyyuu mul'ata walakkaa Afrikaa isaanumatu raawwata giddugala ba'aa hunda lafa gabbataa qarqara abbaayaatii fi hanga kibbatti nuubiyaa fi barbarii chaadii hanga rawaandaa misraa fi eeltiraa hanga taansaaniyaatti sumaalee fi keeniyaa hanga jabuutitti suudaanii fi Itoophiyaa guutuu Afrikaatti hidda kuush hin dhabdu gurtuu isaaniiti hidda kuush hin dhabdu gurtuu isaaniiti. Hortee kuush keessaa qaroomaatu madda ogummaa harkaa tolcholqaaf godha baasuu fi beesuu horiilee lubuudha wuloo beeshanteetu irraa qaba qooda hojiilee fayyaa hojiilee waldaa tan hin qabne muda sirna bulchiinsaa siyaasaa dadaa bu'uura demokiraasii kan hin qabne daaddaa kuush irraa maddee wixinee sirna gadaa kuush irraa maddee wixinee sirna gadaa ogummaa hundaa badhaasa kuushoota hambaa seenaa kan dabarsan dhaloota siidaa Aksuum Tigraay deemtu ni qarta piraamidii Misraa fi siidaa Firoonoota kallacha addarraa asxaa taayitaa kan dura baase Piyoodaa mootii kuushoota kukkar kaamanii fi piyoos ni dabalata mootonni Misraa warri Firoonoota hiddii isaanii kuush ta'u seenaan ni dubbata arragaafin dubbadde kan sin tuttuuta arragaafin dubbadde kan sin tuttuuta. Osoo kana hunda qabnu dhabatti hafne sobaaf sossobaan seenaa saamne Itoophiyaa Habashaaf hin kennine erga maalaqaatiin wal madeessine biyyuma teenyaan baafdisne guusa gabrummaatiin gargar facaane wal dhabaaf saaxilamne hidda dhalootaa dhiifnee dantaaf bitamne firummaa seenaa lakkifne diinaan firoomne gocha gabrummaatiif waa hedduudha mudanne baruma lama dura wanti wayyaan hin taane badaa qulqullaa turte namuu hin daganne Oromoof Somaalee uummata obboloota garrii fi Oromoo Boorana hangaftoota Geediyoo fi Gujii hundalmaan kuushoota wayyaanee wali goote diinota hedduun miite seenaan ni yaadata hedduudhaan miite seenaan ni yaadata. Arrasan hundi dabree fakkaata fuula kuushirraa gamtaatu mul'ata obbolummaa iddaan deebisuuf tattaafata bara gamtaan jirtu hundaatu hojjeta tokko utubaa kaan suuxinaan jiraata dhaaba marageetii tolchee shaataata tan dabarte olii jisee fuuldurta harkaanfata takkuma irratti ol tumsaa mirgaa fi bitaa haqa ofii eeggatee eenyummaa falmata tanaa walii dhufee kunnoo iddoo kuushoota tanaa walii dhufee kunnoo iddoo kuushoota lammii walii galeetu walaa galaa kuush jechuun durumaanuu jaalala burqaa dimokiraasii kan dadaafi tola harkaan isaaniitu nan baafti beela tokkummaa isaaniitiif gaggabaatu qisqee kofla tokkummaa isaaniitiif gaggabaatu qisqee kofla gamtaan kuush bar ardii tanaafuu falaa ayyaana isaaniitu uumee dhaqaa ilaalaa amma dandeenyu gamtooma walii dabaalla Oromoon irraa naftu ayyaana cambalaalaa bara dhufuun hin dhaqaa anis kuushoota laala bara dhufuun hin dhaqaa anis kuushoota laala. Lammii tokkummaa nuula boo'icha gamtooma kuush kan cimsaa hiticha tokkummaatu cimsaaf illee riqicha waliin bareennaa numaa tolcha tanaaf ejjettoon waliin kabajii irreecha galanni isaanii yoo mudacharicha baranas waliin kabanyee biyyaaf taana qoricha akkasiin dhugoomsinaa gojjaa fi jecha irraa hin hafinaa ayyaana irreecha irraa hin hafinaa ayyaana irreecha.
irraa hin hafina ayyaana irreechaa. Siin geerara sii yeerala sii weeddisa. Si walala seenaa keenya addunyaaf ifaas seeraaf heera keenya cimsa. Kanaaf har'a si walala abbaa gadaa abbaa jaalala abbaa gadaa abbaa jaalala. Abbaa gadaa hayyuu biyyaa seera abbootaa ulee kiyyaa siin daladhee siin of baree siin qaree siin of qaree. Abbaa gadaa abbaa gadaa abbaa gadaa nuuf jiraadhu hundi caaliitti mul'adhu duruu hunduu sirraa marge addunyaan siin of arge duruu hunduu sirraa marge addunyaan siin of arge dimokiraasiin siin mul'ate giriikuu sirraa barate addunyaan ulee godhatee argannoo keen tarkaanfate addunyaan ulee godhatee argannoo keen tarkaanfate. Abbaa nagaa bilisoomaa Oromoon sumaan moona nagaatu siin mirkanaa kanaaf cufti si dhagaa nagaatu siin mirkanaa kanaaf cufti si dhagaa. Herri fi seerri keenya cabu bakkuun bulkuu ulfinaati dubbiin kee dhageettii qaba gadaan kennaa ganamaati gaafa biyyi seenaa hin qabne kaan dhiitee kaan hin ergatu gaafa tokko mootii ta'ee tokko bitee gabroonfatu gaafa tokko xiitee kolfee tokko boo'ichaan jiraatu gaafa tokko sobaan moo'ee tokko dhiitichaan ergatu ati heeraaf seera keetiin kananiidhaan wal bulchita akkuma seera rabbitti gadaadhaan wal gaggeessita akkuma seera rabbitti gadaadhaan wal gaggeessita harrayyuu siin maqaa qaba seenaarraa seenaa dhaalchite kan gadaadhaan biyya bulchu hidda keerraa biqilchite ilmaan keetiif bakku lachuun biyyattii bilisoomsite juwaara biyyiif lammoo albaasuun dukkana Afrikaa ibsite ilmaan kee addunyaaf kaaftee attuu biyyaa gadarcaafte du'aan kee walamte Oromoodhaaf ifa laatte du'aan kee walamte Oromoodhaaf ifa laatte eenyu si qeequu danda'a seera kee eenyu lafa kaa wanti hundumtuu sumaan ta'a kanaaf hunduu siif dhagaa wanti hundumtuu sumaan ta'a kanaaf hunduu siif dhagaa. Gaafa ati bakkuu qabattee du'aa kee lafaa kaate dachiin goggooguduunis roobaan jiitee maseentuun sortuu taate kan darbees nagaan dhalee kormis ari'ee qabate Oromoonis gadaa isaa safuumaan kabajate silaayis gadaa eenyu caala abbaa muudaaf dhugaa malee hunduu isaaf abboomaa heera isaa eenyutu madaala abbaa warraa abbaa ollaa abbaa deedaa abbaa reeraa isaa gaditti abboomaa abbaa gadaan hoogganama innis duraan nuuf kalqame seera uumaan nuuf tumame innis duraan nuuf kalqame seera uumaan nuuf tumame. Nutis gadaanii tumsannaa cina gorree jabeeffannaa UNESCO irratti galmeessina addunyaadhaaf gumaachina gadaan keenya milkaa'ina seerri keenya badhaadhina gadaan keenya milkaa'ina seerri keenya badhaadhina gadaan milkaa'ina gadaan gabbina gadaan miidhagina gadaan ulfina kanaaf abboonni koo durii eebba abbaa gadaa milkoomee jiraate mirqaanaaf gammachuun otuun dararamin bara gaarii nyaate isa facaafate nagaa haammatee ilaa fi ilaameen kabajaan jiraate fuusisee heerumsiisee sanyii isaa horsiise hammatee nyaachisee alagaa akka ilmatti jaalalaan guddise otuu kottiin jirru jaarraa tokkoon dura halagaan nu seenee nurratti ol fura halagaan nu seenee nurratti ol fura. Oromoo facaasee olii gabbittinse bittoonni nafxanyaa sirnaan nu liqimse bittoonni nafxanyaa sirnaan nu liqimse olii kan nu koodee afaan keenya ajjeese akka keenya mulkuun maqaa nu balleesse gadaa dhabamsiisuuf waadila barreesse kan isaa firdeeffachuuf kan keenya addeesse kan isaa firdeeffachuuf kan keenya addeesse jaamaan boollaa bee inni seenaan qabne afaanitti giraaf kan dubbiin dadhabe waamee qafaratee hammatti fakkaate waamee qafaratee hammatti fakkaate maqaa nu balleessuuf garuma jabaate laallibalaa seenee faffata isaa nyaate keenya gurraachoomsee kan isaa bareeffate yaa abbaa baay'iree dukkanni gaafichaa har'anii bari'e yaa abbaa baay'iree dukkanni gaafichaa har'anii bari'e gadaa Oromoo balleessuuf maakki jiba ol tuulte keenyarra biyyoona kun kan kee gaarummaan kuulte. Sirna kee qulqulleessuun keenya maaf ammeessita sirna uumaan nuuf kenne gadaamaa balleessita sirna uumaan nuuf kenne gadaamaa balleessita Oromoon seenaan qabu jettee maaf odeessita uumaadhaaf hin sagadu garaaf lagaaf sagadeettee maaf seeneessita hanga beekumsa keetii wanta sitti fakkaate seenaa keenya balleessuuf harrabni kee dubbate silaa otuu beettee silaa Oromoon ni hammata kan beelee nyaachisuun ilmummaan guddifata kan beelee nyaachisuun ilmummaan guddisata. Garaan isaa qulqulluu onnee isaarraa jaalata kan qabu olii qoodee waliin gammadee nyaata lafa ofii isaarraa kutee alagaadhaan muree laata kan gaddu walii gaddee nagaa waliin jiraatan bokkuu isaa qabatee gumaaf gumaa araarfata garaan isaa qulqulluu waaqa oliif kadhata garaan isaa qulqulluu waaqa oliif kadhata odaa jalatti ba'ee wallaalaa gorfata cinaa walii dhaabbatee daddabaa jabeeffata bookaa fi cooma muree bassaa wal hunachiisa. Akkanattiin gammachuun nagaa wal jiraachisa kana sirna gadaa cimsee nu hubachiisa Oromoon meemmee maali eessa bakki ruusa eegaarra aduun kaleessaa dhi'ee dukkannis bari'ee otoo awwaalanii didee gadaan keenya bee seenaan badiin kaleessaa gammachuudhaan tarraa'e ergasis gadaan keenya UNESCOtti galmaa'e ergasis gadaan keenya UNESCOtti galmaa'e.
awwaala keessaa ba'ee addunyaatti mul'ate sirna gaarii akkasii Mucaatu raajeffate. Sirna gaarii akkasii Mucaatu raajeffate. Kanaafi dhaloonni gadaa jabeeffatee ilmaan afran qalloo harka ol qabate. Ilmaan afran qalloo harka ol qabate. Warri daagaa, warri baabboo, warri alaa, warri warra gadaa isaatiin tokko ta'ee wajjin jiraatee tokkoome gadaa isaatiin wal dhagee addunyaadhaaf furmaata ta'e. Gadaa isaatiin wal dhagee addunyaadhaaf furmaata ta'e. Kaan Harargeerraa, kaan Shawarraa, kaan Wallaggarraa, kaan Arsiirraa, kaan Ilirraa, kaan Jimmarraa, kaan Booranarraa, kaan Gujiirraa, kaan Raayyaarraa, kaan Wallorraa walii yaa'ee kabajatee ulee abbaasaa jabeeffate. Walii yaa'ee kabajatee ulee abbaasaa jabeeffate. Galatooma. Teenku amma sakinaallo. Galatooma.